Akka jettu obboleettiin wanni bakka tanatti rakkoon na mudate haqa firaashaati. Abbaan mana kiyyaa kun haqa firaashaa naa guutuu hin danda'u. Karaa kamiini? Karaa kamiini rakkoon isaa maali? Fedhinnaa isaatu hin jirre moo? Meeshaan qabne moo? Moo si deddeebi'uu hin dandeenye moo? Atirra oowwituu faa taate maali jennaan lakkii rakkoon isaa fayya qaba. Aniin tunaatu if beeka xabi'aa tiyya halkan tokkollee lafa buluu hin fedhuu jette. Dhaggeeffadhaa yaa. Takkana rabbi haa heddummeessu warra akkanatti gartee waa gaafatee keessa baree dhugaa jirtu gartee keessa himatu kun duuba. Maaliif irra hedduun dhiiraa gowwaanis ni jira jaartii isaa yoo gartee mana godhee fi afee fi waa hunda godhee fi meeshaa kaayeef fagoo jira biyya biraa inni. Haatee gaafarraa haqa firaashaa dhabdee faa heerumti. Bar wanni itti irra tan jirtu manni guutuudhaa jira. Laal gowwaan akkaa gartee an nyaata fedhu nyaata feetii akkaan ani isin dabalamuu fedhutti na feetii waan an fedhu feetiin ittiin dhagamtu irra guddaa dhala irra hedduu dhiira. Kan inumaa hoo gartee intalti dhalaa tuni fedhinnuma qabduu warra ittiin dhagamne jira. Akka waan isiin tuni re'eedha nyaachisee obaasee gaafa gartee isin gabbattee booda dhaqee qalatu. Walumaa galattu rakkoon tee maal jennaan rakkoon abbaa mana kiyyaa na dabalamuu fayyaa qabaa ni dandeeya. An nama halkayyuu halkanuu isa dabalamuu fedhu dalagaan isaa dalagaa cimtu guyyaa ganamarraa bahee galgala galgala gala. Kabuutute kun galgala hoggaa dhufee waa nyaatee dhiqate mataa hirribumaan maratee ciisa hin ka'u waan gartee guyyaa ta'a cinqachaa oolu jecha. Ani immoo hoggaa gartee dhufee gad taa'ee nyaate booda na dabalamuun isarraa fedha. Inni immoo hafuura baafachuu fedha. Sababaa kanarrattiin yaa abbaa mana kiyyaa naa ati gartee heerumaan duratti wallaalannee wal heerumuun shari'aa islaamummaa irratti illee haraami. Garuutu immoo wanni kun waan gartee eega bultii wajjin jaaran malee wal beekuu danda'anii dhugaa keeti. Eega wal fuudhan malee achiin duratti wal wal tuttufatanii wal fuuna jechuun haraami. Garuutu amma immoo si arge haala kanaan si wajji jiraachuu hin danda'u. Sababaa keetiin gabbahee zinaa godhuudhaan mala. Rabbi waan kanarraa na haa tiisu. Wanni inni gartee adaaba rabbi bitadhuuf hin jiru nama leellee dhalaan tuula takka haala keetii qabbanooytu rabbiin si haa fuusisu na gadhiisi hin jeen. Akkasirratti innis rakkoo tiyya tana naa beekee na gadhiise. Akkana na gadhiise. Amma immoo duuba obbolii maali? Amma rakkoon tiyya eega inni kun na gadhiise tokkoon harkadhe ajaa'ibaa qaadhima. Laal waa lama ta dhalaan jaalattu qaba. Dhiiroo maali? Bareedni isaa waan ajaa'ibaati. Dhalaan dhiiraa gartee bareedduu fedhanii. Akkasuma dhiirtinis dhalaa tanuma akkasii fedha. Garuutu rakkoon isaa maali ree? Namtichi kun hojiinsaa shufeera. Itoophiyaa fi Jabuutii jidduu dalaga makiinaadhaan. Gaaf garii guyyaa diidam taa'ee dhufa. Gaaf garii baatii taa'ee dhufa. Aniin tun ammoo ta duraanuu jaarsa bira jiru hifattee humaa naan godhuu fedhinnaa naan guutuu je'ee isa kana gartee ifirraa hiike. Gaafa saniin gartee shukrii rabbii wallaalee warree rabbiin gaa kanaan nama koruu deema. Gurbaan kun ammoo bareedinaaf jaaladhe maallaqallee ni qabaa jaaladhe. Karaa kaaniin duuba amma addunyaa addunyaa isaatii fi bareedina isaatiif jaaladhee gurbaa kana heerume garuu humaa naan godhu na biran bulu. Ani halkan tokko gartee buluu hin dandeenye gartee abbaan manaa ka duraatuu tanaanii adda yaane mee qalbiin tiyya tuni amma karaa cufan laaleetiin firraa kanaas irraa hin harkaa irraa muradha je'eetiin odoon ittiin seenne firraa yaada kana mee isiniin haa gaadhu jechuufin karaa keessan dabarse mee maal naa dhaamtanii jette obboleettiin teenya tun. Yaa addee teenya yaa gabrittii rabbii ta duraati takka teetii tana rabbiin haa guddi haa heddummeessu. Takka teetii Ummu Salamaan tan nabiin keenya fuudhe alayhi salaatu wassalaam ilmaan afur qabdi. Bareedduu dhalaati. Namni akkasii jennaan jiru. Bar nabii rabbii dhufteeti yoo manaamaan waa agarte manaamaan dhiira dabalamte fakkiidhaaf fahaala ala almar'ati min ghuslin jettiini bar halkan manaamaan dhalaan gartee yoonii fi dhiira dabalamtee bishaan irraa bahe ni dhiqattihi jettiin.